maallaqa meeqa isin gaafatan? Maallaqa kuma dhibba shan nu gaafata. Qarshii kuma dhibba shan. Kuma dhibba shan nu gaafata. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ijoollee keenya kuma viidiyoo tan argitanii hundi keessa sheer godha. Maaliif yoo ofii kan gargaaruu hin dandeenye ta'ellee nama atirra sheer irra goote san isa kana mucaa kana dhufee gargaaruudhaatu mala. Ummatiya mucaa kan kee kun maal ta'e siin jaame? Gaasirri qabee mucaa fayyaa. Gaasirri itti ta'e. Kaansar itti ta'e. Akkasitti amalee baqeessina jaanii akkasii fidnes. Ni baqeessinaa. Xuuxxoon nama takkaaf baa nama 50f maalii jaanii beektan jeeti. Warri gargaaruu hin danda'u nama lama sadiirra sheer goonaa kunuugii yaadaan si kunjaa. Viidiyoo kana akka agartanii sheer godhaadha. Mucaa keenya kana dargaggeessa umriin isaa xiqqaadha. Bakki itti argamu tana hospitaala caffee Hararitti argamna. Mucaa kun fayyaa dhabee dhukkubni isaa kaansar ta'e qarshii kuma dhibba shan gaafatanii. Gargaarsi maallaqa qofa osoo hin ta'in sheeriidhaan nama nu gargaaru bira nu geessu nuuf gargaarsa. Namni osoo ofirraa baasuu danda'u nama gaafatu hin jiru. Dandeettii dhabaa fidee na gargaara uummata kiyya uummata Oromootiin qaba jee isin abdatee fuula keessan dura dhufne fuulli nama dura dhaquun akka ulfaataa ta'e ni beekna. Garuu dirqamaatu isin dura nu fidi. Sheer viidiyoo kana godhaa pilis uummata keenya.